Harka fuunee ashamaa dhaggeessu keenya shaniin keessan kokkoobtiif barnoota afaan Oromoo isinii qopheessinee jirra. Mata dureen keenya har'aa waa'ee jechoota naamtolchee fi qabeenya uumamaa adda addaa barreessuu fi dubbisuu barnoota afaan Oromoo kan ilaalu ta'a. Nu waliin turaa hordofaa subscribe share gochuu hin dagatiina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutiin nu bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa Bootimii nu bilbiluu dandeessu. Kan si wajjin turu ani barsiisaa beenyaatii waan dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Tole mata dureen keenya irraa jechoota naamtolchee yookaan immoo qabeenya naamtolchee fi qabeenya uumama ta'an adda baasuu tole. Asirratti maanni naamtolchee jechuun kan namni tolche yookaan immoo kan namni kalaqe jechuudha. Tole naamtolchee qabeenya uumamaa jechuun immoo uumamaan kan jiru jechuudha. Tole uumamaan kan jiru jechuudha. Tole asirratti maanni tulluu, maagadaa, riqicha, soogidda, eela, cilee, bosona kanneen biroos kun qabeenyaa kun naamtolcheedha immoo kun immoo qabeenya uumamaati jenneet adda baasuudha. Tole tulluu afuranitu maanni tulluu maanni qabeenya maaliiti? Uumamaan kan jiru miti, qabeenya naamtolchee miti. Kan uumamaan jiru. Tole tulluu maal jechuudha? Kan uumamaan jiru waan ta'eef tulluun qabeenya uumamaa jalatti ramadna. Tole kan uumamaan jiru waan ta'eef naamtolchee kan hin taane yookaan immoo uumamaan kan jirudha. Tole kanaaf tulluu, maagada. Tole maagada jechuun immoo maal jechuudha? Maagada jechuun immoo kan namni tolche. Tole naamtolchee yookaan immoo maagada jechuun maal jechuudha? Kan namni tolche yookaan immoo namni kan oomishe yookaan immoo maagada. Tole kan namni tolche jechuudha. Tole riqicha. Tole riqichi maanni qabeenya asirratti maal jira? Riqicha asirra jira. Qabeenya maaliiti? Naamtolchee. Tole naamtolcheedha. Kan immoo namni kan hojjetedha. Naamtolchee. Tole riqicha. Soogidda. Tole soogiddi maanni? Naamtolcheedha. Tole soogidda gosa hedduu jira. Maanni? Naamtolcheedha. Tole qabeenya naamtolchee jalatti ramadama. Eela. Tole eela. Eelni maanni? Naamtolchee. Tole maanni? Eela naamtolcheedha. Tole eela jechuun naamtolcheedha. Cilee maanni? Asirratti fakkeenyaaf qabeenya yookaan immoo kan uumamaan jiru. Tole cilee kan maaliin jirudha? Kan maanni? Uumamaan jiru. Tole uumamaan kan jirudha. Bosonni maanni? Qabeenya maaliiti? Kan uumamaan jiru. Tole kan uumamaan jirudha. Bosonni illee kan qabeenya uumamaan jirudha. Bosona. Tole asirratti maanni? Jechoota. Tole jechuun isaan kanaa naamtolchee yookaan immoo qabeenya uumamaa. Tole uumamaan yookaan immoo kan uumamaan lafa jirudha. Naamtolchee jalatti maaltu jira? Naamtolchee jenneet soogidda. Tole soogidda amma fakkeenyaaf soogiddaa hedduu jira waan ta'eef isinitti himeera. Tole soogidda, eela. Isaan kun maanni? Soogidda. Fakkeenyaaf naamtolchee jalatti maaltu jira? Soogidda, eela, mana, maagadaa, riqicha, barcuma, siree. Isaan kun maanni? Qabeenya yookaan immoo naamtolchee. Qabeenya naamtolchee. Kun immoo qabeenya uumamaa. Tole qabeenya uumamaa. Asirratti maanni?
qabeenya nam-tolchee fi qabeenya uumamaa gargar baasuudha. Fakkeenyaaf tulluun qabeenya maanni kan uumamaan jiru miti uumamaan kan jiru waan ta'eef uumama jenna tole. Bosonnis maanni uumamuma tole uumamaan jira waan ta'eef bosona. Cileen maanni uumama tole. Bishaan maanni uumamaan jira tole uumama tole. Lagnis maanni uumamaan jira tole uumama tole. Lafti maanni uumama tole. Dhagaanis maanni uumama. Tolee itti fufnaa dhaggeeffadhaa nu waliin turaa. Tolee itti fufnee jirraa asirrattis jechoota nam-tolchee yookaan immoo qabeenyaa nam-tolchee yookaan immoo fi qabeenyaa uumama tole uumama kan uumamaan jiru adda baasuudha. Tolee haroo asirratti maanni jechoota jalatti haroo jira. Haroo biqiltoota. Tole biqiltoota asirratti hubadhaa tole biqiltoota. Tole namni kan dhaabuu danda'u jechuudha. Kan namni dhaabu kan immoo nam-tolchee warra ta'an biqiltoota. Qilleensi. Asirratti maanni qilleensi maanni uumamaan jira waan ta'eef uumama tole qilleensa. Cilee mukaa. Tole cilee mukaa maanni cilee mukaa nam-tolcheedha tole cilee mukaa nam-tolcheedha. Aduu maanni kan maanni uumamaan kan jiru tole aduu qabeenyaa uumama tole kan uumamaan jirudha. Aduu biyyeenis maanni biyyeen maanni qabeenya maali jenna qabeenyaa uumama tole uumamaan kan jirudha jechaadha. Bineeyyiinis maanni qabeenyaa kan maanni uumamaan jirudha tole kan qabeenyaa uumamaan jirudha. Tole asirratti akka hordofnetti maanni nam-tolchee fi qabeenyaa uumamaa jechuun adda baasuudha tole. Kamtu nam-tolcheedha yookaan immoo kamtu kan namni kalaqe yookaan immoo kan namni hojjate. Nam-tolchee yookaan immoo qabeenyaa uumamaan yookaan immoo uumamaan kan jirudha jechuudha. Tole haroo maanni qabeenya maalitii nam-tolcheedha. Tole haroon qabeenya maalitii nam-tolcheedha. Biqiloota maal asirratti simu nam-tolcheedha. Maaliif namni tokko buqqisee gara biraatti kan dhaabuu danda'u biqiloota. Tole biqiloota gosa hedduu jira. Tole cilee mukaanis maanni qabeenya maalitii nam-tolcheedha. Tole qabeenya nam-tolcheedha cilee mukaa. Qabeenyi mataa isaa maanni nam-tolcheedha tole. Qabeenyumti maanni qabeenyi namni tokko horate namni qabeenyi horate miti. Kanaafuu qabeenyi sun maanni kan namni hojjatee fidedha malee kan uumama sun ta'e namni kan dafqee kan hojjatee dhufedha qabeenyi sun tole. Qarshii ta'uu danda'a, waan biraa ta'uu danda'a qabeenyi. Tole kubbaan maanni nam-tolcheedha. Tole kubbaa nam-tolcheedha. Mooyyeenis maanni nam-tolcheedha tole. Kan namni hojjechuu danda'udha. Mooyyee tole mukarraa jechaadha. Innis maanni qabeenya maal jennaa? Qabeenyaa nam-tolchee. Teessoo hedduu jira tole. Teessoo hundisaa maanni qabeenyaa nam-tolchee kan namni hojjetedha tole. Kan namni hojjete maal? Fakkeenyaaf teessoo mooyyee isaan kun maanni qabeenyaa nam-tolchee warra ta'an. Teessoo mooyyee kubbaa qabeenya innutumaan qabeenyi cilee mukaa nam-tolcheedha tole. Biqiltoota haroo tole hedduu jechuu dandeenya tole. Asirratti maanni asirratti wanti hubachuu qabdanii nam-tolchee jechuun kan namni hojjetedha tole. Tole kan immoo kan namni oomishe kan namni hojjete kan immoo kan namni kalaqe jechuudha. Nam-tolchee jechuun kan namni kalaquu danda'u kan immoo kan namni kalaqedha nam-tolcheen. Uumama jechuun immoo durumaa kan immoo uumamumaan kan jirudha malee kan namni hin tolchine kan immoo kan namni hin hojjenne jechuudha. Innis maanni qabeenyaa uumamaa kan jennu warra kamiiti? Qilleensa. Tole qilleensi maanni qabeenyaa uumamaan jirudha tole. Qabeenyaa uumamaan jirudha.
qilleensa. Qilleensi maanni qabeenya uumamaan jirudha. Aduunis maanni qabeenya uumamaan jira tole. Qabeenya uumaadha. Yookaan immoo uumamaan kan jirudha jechaadha. Biyyeenis maanni qabeenya uumaadha. Yookaan immoo qabeenya uumamaati tole. Biyyee. Bineensota. Tole. Bineensota. Asirratti maanni bineensoti maanni qabeenya maati uumama tole. Nam-tolchee osoo hin ta'in qabeenya uumama warri ta'an maanni bineensota. Boba'aa. Tole. Asirratti maanni boba'aanis maanni qabeenya nam-tolchee miti tole. Boba'aanis. Tole. Boba'aanis maanni boba'aa beektu jedhee yaada. Konkolaataa hedduu isaanii kan itti deemu xiyyaara dabalatee hedduu isaanii kan itti deemu boba'aa. Innis maal lafa keessaa maddaa miti lafa keessaa kan innis maal qabeenya maalitii uumama tole qabeenya uumamaati. Zayita tole zayita. Zayita hedduu jira zayita nyaataa tole zayita hedduu jira tole. Kanaaf innis maanni kan maanni zayiti kunis maanni uumama kan jiru malee uumama miti nam-tolchee sun ta'in zayita amma keenyaaf isin amma zayita nyaataa jechuu dandeessu garuu zayita gosa hedduu jira. Zayita jechuun kan uumamaan kan konkolaataan kan itti fayyadamu jiraachuu ni jiraata. Inni qabeenya uumama kan jiru tole. Sibiilota. Tole sibiila asirratti maal sibiila na jedhama. Sibiilli maal qabeenya maati uumama tole. Uumama kan jiru ammallee nam-tolchee miti. Nam-tolchee miti. Sibiila tole sibiilota. Kanammoo sibiila jechuu dandeenya tole. Tole itti fufnaa dhaggeeffadhaa nu waliin turaa. Tole itti fufnee jirraa asirratti immoo jechoota barreeffama keessatti amala unkaa jijjiirrachuu qabu. Tole amala jechoota barreeffama keessatti amala unkaa jijjiirrachuu qaban. Jijjiirrachuu warra qaban tole amala unkaa jijjiirratu warri jedhaman tole tisiisa. Kana kanaan dura ilaalleerra garuu amala unkaa fakkeenyaaf tisiisa. Tisiisni ni tole sa miti tisiisa jenna. Ammaanni gara kamitti jirra tisiisni tole ni ishiin kun maal ta'e itti dabalamte tole tisiisa gaafa inni maqaadhaan miti akka walii galatti tisiisa jenna. Garumaan barreeffama keessatti amala unkaa warra jijjiirrachuu qabu. Kan immoo warra amala unkaa jijjiirratan. Ismaan tisiisa jennee tisiisni. Kun maal ta'a? Amala unkaa jijjiirrata. Tisiisa tisiisni. Qaamni. Tole qaamni. Kun maal ta'a? Amala unkaa jira tole qaamni ni. Tole ni. Amala unkaa jirata. Qaamni ni. Jireenya tole. Jireenyi. Tole iisha amma kam jira iisha tole i. Jireenyi i. Jireenyi iisha kana maal godha? Amala unkaa jijjiira. Jireenyi iisha. Biqiloota. Tole. Biqilootni. Asirratti maanni? Biqilootni ni. Maanni amala unkaa jira. Tole. Biqiloota jenneet biqilootni ni maanni amala unkaa jijjiirratu. Ni. Tole. Biqilootni ni maanni amala unkaa jijjiirratu. Ni isaan kun maanni amala gara kam? Amala duraa qaban irraa fakkeenyaaf biqiloota inni jedhu biqiloota akkuma walii galatti biqiloota jenna. Jireenyi. Qaamni. Tisiisa tisiisni. Ni. Isaan kun maanni amala unkaa akka jijjiirratan taasisa. Bineensi. Maanni ishiin kun maal amala unkaa akka jijjiirratu godha.
bineensa, bineensi. Jaldeessa, jaldeessi. Tole, iish maratmaanni jaldeessa jedhama miti. Waligala jaldeessa. Jaldeessi. Iishi kanamaanni amala unkaa akka inni jijjiirratu godha. Jaldeessa, jaldeessi. Gaheessa, gaheessi. Maratmaanni amala unkaa akka inni jijjiirratu godha. Gaheessa, gaheessi. Dureessa, dureessi. Maanni amala unkaa akka inni jijjiiruu taasisa. Dureessa, dureessi. Tole, tisiisa. Tisiisa, tisiisni. Tisiisni. Qaama, qaamni. Qaamni. Jireenya, jireenyi. Biqiloota, biqiltoonni. Bineensa, bineensi. Jaldeessa, jaldeessi. Maanni isaan kun amala unkaa jijjiirratu. Gaheessa, gaheessi. Dureessa, dureessi. Isaan kun maanni amala unkaa mataa ni jijjiiru. Tole, kana fakkaataa waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Horaa bulaa. Dibana.